Oromummaa falmanna Oromummaa dubbanna Oromummaa duuna Oromummaa jiraanna amantiin kutaa waliin qoonnu sabummaa wal beeynee wal kabanye jiraanna malee inni kun gamasii inni kun gamana hunduu abbama tokkorraa bahee wal qoodee addaa wal hirii addaan tamsa'e wanyaataara addaan faca'e yaa Oromoo hundee teessan tokkuma akka addaan hin tamsaane isin ilmaan abbaa tokkooti akka addaan hin facaane dhugaa keessan dhiiftanii biyya teessan dhiiftanii biyya namaa keessa yaatanii saba keessa roorrotti dhiistanii isin dhaloonni ammaa dargaggeessi biyyaa bahe dargaggeettiin biyyaa baate halaga keessa utaala biyya keenya haadhaaf abbaa qofatti dachaate yaa Oromoo maa biyya gadhiiftan maaf irraa facaatanii biyya abbaa keessanii maaliif irraa tamsaatanii karoorrotuu dabeefi kaan jirutuu dabeefi addaan facaasaa jira kana madda rakkoo laallee argaatumaan jira garuu walii galtee dadhabne silaa walii gallee dubbanne biyya keenya irratti numatu abbaadha silaa furtuu fudhanne irra walii galuu dadhabne addaan tamsaane diinaan saamamne roorroodhaan dhahanamne biyyarraa baqanne biyya ormaanoon taane kan fooqarraa darbanii kaan rasaasaan dhahanii kaan hidhanii mana hidhaa kaayanii biyya dhagaadhanne homaanuu taane homaanuu dabarree biyya namaa keessattis rakkina meeqa garree Oromoo hanga yoomii tuffatamna hanga yoomii roorrifamna hanga yoomii ajjeefamna haanuu gahuu biyyaa baqatuun haanuu gahuu hidhamuun haanuu gahuu saamamuun Oromoon biyya ofirratti abbaa biyyummaa dirkaneeffatu mirga ufeete haa falmatu dhaloonni qubee mirga kan kee falmatu saba kan kee dubbatu biyyarraan bahini kana booda biyya gadhiiste biyyarraan baqatini dhaamsi kan koo kanuma hanga walitti deebinutti qabxii biraatiin nagaan haa turaa.